Tajaajilaa kana eega fudhe booda dhaamsa waan jettuunii fi du'aa'ii ati gootuun qarshii 30,000 kuni 5,000, qarshii 35,000 shamarran jannataatiitu maallaqa kana sii erge. Amma isaanis si daawwachaa jiran asirratti maal jettaan mee? Ammoo inni jiru isin warra amaanaa fide eenyu maqaan keessan? Ani Shaambii Alii naan jedhani. Shaambii Alii siin jedhan. Haa, ibsaa kiyya duraanuu beekaa ganda takka turre. Anis Saalaa Muhammad naan jedhan. Saalaa Muhammad siin jedhan. Shaambii Alii, Saalaa Muhammad. Ibsaa kiyya. Barattoota Ustaad Hamzaati nutis. Nutis akkasuma. Barattoota Ustaad Hamzaatii Hamzaatii jettan. Jarri kun jara Shamarran jannataati. Shamarran Barattoota jannataa Ustaad Hamzaati isaanis. Ayyeega, assalaamu alaikum jaa. Shamarran jannataa irraa maallaqni kun naa dhufee jechuu. Jarri amaanaa fidee tokko ka viidiyoo narra dhaabee jiru ibsaa jedhama.